gizaun da orati Oromoo ni bochi gizaun da abban Oromoo da ni boa khammana irragubani khammana idadatti walin gubani wanni dubbannu injirtu amman boda Oromoo biltiqinna hasoitan nu khaysalle hindamamtu biltiqinna dura nutif kulkulleesu qabna dhugaa rabbi isa walitti dubbanne yo dhugatti garte arrantana wa anni Hacaaluun irra wareegame garte qabsoon Hacaaluun irra tarrantana garaabiyyee gale haati Oromoo amatta ko sallama walte obeleessa Hacaaluu baran engadda yeroo kana wareegame arra Hacaaluudha itti aane wa anni garte gize hunda numa dubbanna lafeen Hacaaluudha isin hawaraanto Oromoo yo irbuu sabarra maitan lafeen Hacaaluu garte arra Hacaaluu rasaasa dhugaan qabne Oromoodhaaf garuu galee garaabiyyee galee akutanuu deebu numa boonya wanni jennu jirtu walii gallee yoo alaa galle malee alaa galuun keenya hin jiru amma Hacaaluu du'e borga nama kasanii olii ajjeesanii nuti gize hunda numa boonya leefuma lakkaawwanna halkanii guyyaa ilmaanuma Oromoodhaa du'aa jiraa lakkaawudha Hacaaluun nama beekamaadha malee guyyaa kaleedhaa ilmaan 6 dargaggoo harka walitti hidhanii rashanan nuti gize hunda ilmaan facaafannee galla an obboleeyyan kiyya nama 4 guyyaa tokkotti akkatti hin dhabe akka irraa Hacaaluun dhaba baqadatti ijatti duratti hidhanii obboleeyyan kiyya 4 bakka takka rashanan garaan na gubate haati Oromoodhaa gukkana booju obsullee hin danda'u dubbachullee hin danda'u galatoomaadha obboleeyyan kiyya walii haa gallu wanni nuti goonu hin jirtu nuti ka amantii abbaa qabata namni amantiidhaan wal marmu hin jiru garuu nuti maali Oromoodha akka gartee gaafa wayyaaneen waan jette yoo hooqan abaa'oo keessaa mul'ataa jedhe maqaan taane walii buufne maqaan taane walii moggaafne wal qoqqooduun haftu qabsoon teenya tanuma boruu ganama jalqabarraa eegalamte sanumarra deebineetuma gartee nuutu xurree gadhiise namni xurree dabarra deemu hallayya seenaa jette Oromoon xurree karaa duraanii nuu gadhiise karaan taane irra deemuudha jirra xurree ganamaatirra deebinee wal bira dhaabbannee harka wal qabne haa bilisoomnu obboleeyyan kiyya biltiqinnaan nu bilisoomsitu hin jirtu abbaan fedha biyyaa kadachii fudhatees biltiqinnan I don't care lafti lafa Oromoodhaati namuu waliin galla dirree san irratti nuti lafa fudhachuuf lafa Oromoo haadha Oromoo irraa mana gubanii buqqisan fudhachuuf abdiin qabnu lafa abbaa Oromoo boochisanii akkasin mataa cabsee sadaqaa badaa maraaqisaa itti fannan fudhachuuf abdiin qabnu lafti lafa teenya diida irraa haafnee irra galla tuni arraas boruus abdii teenya inshallah yoo wareega